Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahu ta'ala guyyaa har'aan tanaa waa'ee dhikriitirraa wal yaadachiisa. Dhikrii jechuun Rabbi yaadachuu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala, yaa ayyuhalladhiina aamanu dhkurullaha dhikran kathiiraa. Yaa warra Rabbitti amantan, Rabbii keessan yaadachuu heddummeessaa. Wasabbihuuhu bukratan wa asiilaa. Ganamaa fi galgala Rabbii keessan waan isaan hin mallerraa qulqulleessaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Dhikri jechuun Rabbi yaadachuu heddummeessuu. Dhikriin qulqulleessituu qalbii teenyaati. Dikriin xahartuu qalbii teenyaati. Dikriin ibsituu jiruu teenyaati. Dikriin sabaataa fi ziqii qalbii teenyaati. Yoo Rabbi jee insha Allah hadiisa rasuulaatirraa dhaamsa gabaabaa tokko kan waa'ee dikriitirraa isinii dubbadha. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه كمثل الحي والميت. Dhagayaa, fakkiin nama Rabbii isaa yaadatuutii fi fakkiin nama Rabbii isaa hin yaadannee, nama Rabbii isaa hin zakkarree akka nama jiraatii fi du'aatii jedhe. Namni Rabbii isaa yaadatu qaama isaatii jiraadha, qalbii isaatii jiraadha, daataa isaatii jiraadha. Nama Rabbii hin yaadanne immoo qaamni isaa jiraa haa ta'u garuu qalbiin isaa duutuudha. Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam fadlii dhikriitirraa gizee dubbatu maal jedha? Afdalu dhikri laa ilaaha illallah. Irra caaltuun dhikriidha laa ilaaha illallahdha. Haqaan gabbaramaan Rabbi malee Rabbii biraa kan jirre ragaa bahuudha. Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam faayidaa dhikriitirraa gizee dubbatan maal jedhe? Man qaala laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lah fil yawmi mi'ata marra. Namni laa ilaaha illallahu wahdahu laa shariika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyii wa yumiitu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir jee guyyaa tokko keessatti marraa 100 yookaan yeroo 100 namni jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fakkii nama gabra 10 bilisoomsetti Rabbiin isaaf lakkaa'a. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jee? Namni gabra tokko bilisoomse Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qaama isaa guutuu ibiddarraa bilisoomsa jee. Gabra tokko bilisoomsuudhaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qaama keenya guutuu ibiddarraa nu bilisoomsa. Maalayyaa gabra 10 bilisoomsuunoo faayidaan sii guddaa, sawaabni sii guddaa. Akka nama gabra 10 bilisoomsetti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuuf lakkaawa. Ammaas wa kataba lahu mi'ata hasana, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa darajaa 100, ajrii 100 siif kataba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, hasanaata 100. Akkasumatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dilii 100 Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irraa dhiqa. Wa kaana maal ta'a guyyaa suniif? Guyyaa sun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hirsan mina shayxaan, shayxaanaa fi balaa fi waan isa deemaa cufarraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa tiisa. Sababaa inni maal je'eef? Laa ilaaha illallahu wahdahu laa shariika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Du'aayin tun yoo kan fagaatte sakandii 10 nurraa fudhattu. Du'aayii tana jechuudhaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa thawaaba guddaa kana nuu lakkaawu. Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jedhe? Namni tokkolleen galata akka namticha kanaan arkatu nama isaa ol thawaaba dalagate malee. Laala. Du'aa'ii yeroo xiqqoo tana keessatti hojjannu thawaabni isii guddaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala thawaaba guddaa nuuf mazaggaba jechuudha. Hadiisa biraa keessatti Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jedhe? Alaa unabbi'ukum bi khayri a'maalikum, sa isinii himuu irra caaltuu dalagaa teessanii, irra filatamtuu dalagaa teessanii, gama Rabbiitit biratti jaalatamtuu dalagaa teessanii isinii himuu, wa azkaahaa cinda maliikikum, gama Rabbii keessanitti qulqullawtuu tan taate, fudhatamtuu tan taate isinii himuu, wa arfa'u bihaa darajaatikum, ta Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa darajaa teessanitti ol fuudhee, nama biratti darajaa teessanitti ol fuudhee, if biratti darajaa teessanii biratti ol buusu ol fuudhee, namaa fi Rabbi birattillee kabajaatti arkattan isinii himuu je'e. Wa khayrun lakum min al-infaaqi al-dhahabi wal-fidda, ziqiyaa fi meeta, fooqilee adda addaa, qabeenya adda addaa, maallaqa biiliyoonaan lakkaa'aman kannachurra tan isinii caaltu isinii himuu. Wa khayran lakum an talquu aduwwakum fatadribuu a'naaqahum wayadribu a'naaqakum, isinii himuu adawwii teessan qunnamtanii kan inninis morma keessan dhawu isinis morma isaanii dhawtan dalagaa sun caaltu isinii himuu. Dalagaa Nabiin Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam wahayyuu isinii hin caaltu isinii himuu nuun ja'a. Mee nuti qalbii teenyatti mee maal jennee haa yaannu wanni tun? Nabiin Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam sahaabaan maal jetteen? Qaaluu balaa yaa Rasuulallaah, yaa ergamaa Rabbii maal jeen? Alaa hiya dikrullaah, dhagayaa isiin dikrii Rabbiiti. Hojii feete keessa ta siin caaltu dikrii Rabbiiti. Dikrii jechuun Rabbi yaadachuu. Subhaanallah, Alhamdulillah, walaa ilaaha illallah, Allahu akbar, laa ilaaha illallah. Dikriileen tun cuftinuu Rabbi yaadachuu jedhamti. Dikriilee tana cufaatu dalagaalee Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam nuu hime tana cufarra nuu caaluu dandaya jechuudha. Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam wahuma dikrii faarsuu fi dubbachuu tanarraa hadiisa biraa keessa maal jedhe? Kalimataani khafiifataan, kalimaa lama lallaaftuu, ala lisaan, arraba irratti jechuun siitii fi dubbachuun sii tan laaftuu taate. Thaqiilataani fil miizaan, miizaana irratti tan maal taate? Tan ulfaattuu taate. Habiibataani ila rahmaan, gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa tan jaalatamtuu taate. Wahiya, isiin sun maali jennaan? Subhaanallaahi wa bihamdihi subhaanallaahi al-aziim. Jechi kun laafaadha. Sekondii hoodee takka nurraa fudhata. Kalimaa lameen lallaaftuu arraba irratti garuu miizaana irratti ulfaatuu tan taate. Ta'ee waan ibsamii fi dachii tana miizaana takka irra keenyee isii tana finnee yoo irra keenye isiin nuuf caaltu. Tan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isiin ibiddarraa ittiin bilisoomtu. Isiin sun maali jennaan? Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah dha jechuudha. Sahaabtichi tokko Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam bira dhufee, yaa Rasuulallah, shari'aan Islaamaa baay'attee jirti, mee karaa tokko kaniinan qabadhu, kunis akkana ja'a, kunis akkana ja'a, naf baay'attee jirti, yaa ergamaa Rabbii, mee karaa tokko naa himi jeen. Karaan sun ka Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam himeef maali jennaan? Arrabni kan kee Rabbi yaadachuurraa hin deeminii jeen jechuudha. Tanaaf dikriin kabajaa fi darajaa adda addaa waan qabduuf jecha Rabbi keenya subhaanahu wa ta'aalaa dakkaruu qabna, halkanii guyyaa Rabbi yaadachuu qabna. Insha Allahu ta'aalaa programni guyyaa har'aa isinii dhiyeessine kana fakkaata. Hanga qophii biraatti walitti dhufnu, wassalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'aalaa. Arrabni hin hifatin heddu Rabbi faarsurra, arrabni hin goggogin zikri heddummeessurra. Zikrii jechuun Rabbii si uume yaadachuu, subhaanallah, waan hin malee Rabbii guddaa irraanfachuu, laa ilaaha illallah, kanaan isarratti galata isaaf galchuu, subhaanallah, irraanfachuu dhabdee qalbii.